Iddoo inni dhokatee jiru nan baasa maqaa Yesuusiin abboomee harka keetti du'a. Hin du'a, hin du'a dirqamadha. Kun ajajadha, hin du'a. Mee harka ol kaasaa. Yesuus gooftaadha. Ameen. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Ameen jedha. Mee namni otoo hin ajjeesin sin harkaa bahee beeku kaa dhaabbadhaa mee. Rebesi katajiidha bahasiya. Kaa dhaabbadhaan jedhe namni otoo hin ajjeesin si harkaa bahee beeku goofta kai dhaabbadhu. Namni biraa jira na warri keessummeessitan naan ilaaltanii nama namni biraa jira kaa dhaabbadhaa. Ragaa afan dubbadhe hin ajjeesu warri kun waan ta'eef dhufanii dhugaa ba'u. Kottaa siqa namoonni kun. Ragaa nan sine namni biraa namni hafee jira laalaa. Kottaa. Yesuus gooftaadha. Mee ameen. Harkas qaba isa kana hin geggeessina keessaa kana booda dhiiga ishiin dhugu. Obboleetti faana qabdu ati. Ha? Sirriidha? Sin dhaga'u gurri? Ha? Si cufe hin dhaga'u? Yesuus gooftaadha. Mee ameen. Mee ameen jedha. Harkatti qabaa ishiittis. Namni biraa hafes jira kottaa si qaayye nama biraas ilaalaa namni hafe jira warri keessummeessitan. Namoota baay'eedha bofta harkaa ba'e isaan kana keessa namni lama harkumatti du'ee deebi'anii dhugaa ba'u. Nageessu isa kana. Fedhi harka koo qabadhu. Qabadhu harka koo. Harka koo qabadhu. Harka koo qabadhu fidi. Qabadhu harka koo. Seenaa qabi. Harka koo qabadhu. Qabadhu harka koo. Qabadhu harka koo. Harka koo qabadhu jedhe. Qabadhu. Qabadhu. Qabi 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 qabi. Qabi jedhe. Maqaa Yesuusiin si ajajeera qabi. Sagalee guddaan si'a shan caraanitti lafaan dhayi. Deemi kee. 1, 2, 3, 4 isa dhuma. Baay'ee ibiddatti gali dhaqi. Haleluuyaa galanni jira biyya kana. Kayaayye. Mee namni biraa namni bofti si harkaa bahee beeku namni hafte. Alaas haa ta'u gaafadhaa. Maarree kottaa jedheen sin kadhachaa jira adaraa. Ergamoota hoo waame hin ta'u. Mee kottaa. Nagaan siif haa ta'u ayyee. Nagaan siif haa ta'u. Halkan edaa maali argite abjuu keetii? Duukana arge. Maal si maal ta'ee argite? Akkanumatti yeruma wayii dhufee harka kiyya kana bakkuma kana na eddee ofirraa maqaa waaqatan itti yaama ittuma yaama gannan lakkisu onan harkisa gannan lakkisu daa'ima kana na jalaa nyaata jeetan daa'ima xiqqeetu takka of duubattan dhowwa. Maqaa maqaa kana dhiiga kee kana fixu malee gadi lakkisu waan jaa. Amma kifadhee narraa lafa dha'e inni narraa lafa dhoofnaan gara miilan ba'aa jee. Harki kee maal si ta'a ture amma? Harki kun akkanumatti na adoore Mee amma kaasinee ol nafaan. Jedhi sochoosi harka kee. Galanni jira biyya kana. Nana adoonu amma. Nana adoonu. Silaa dhaggeeffadhu Waaqayyo dafee sii qaqqabe malee silaa ati dhiiga dhabdee dhiiga iddoo biraati barbaacha amma namarraa dhiiga sii barbaadanitti deemtee akka ati kanaan duutuuf sirratti bofa kana erganii Waaqayyo garuu har'aa kaasee dhiiga kee sirreesseera. Ameen. Ameen ameen ameen. Ameen. Dhaggeeffadhu milikinni dhiigni si keessaa dhumu immoo yeroo baay'ee lafa siin mara. Ee. Sirrii Sirriidha. lafa siin mara. Ee. Kufuudhaa kaata. Ee. Har'aa kaasee Waaqayyo isa dhiiga kee xuuxe ajjeeseera naan jedhe ayyee. Ameen. Ameen ameen ameen. Ameen. Ameen ameen ameen. Waan lamatti hidhata godhatee deema tokko bofa halkan sitti ergamudha halkan immoo waan mana kee irra deemu jira. Ameen. Waan lama sitti ergu. Har'aa kaasee Waaqayyo sirraa ajjeeseera. Ameen. Nagaadha har'aa kaasee ciisichi kee. Mee ameen. Dhuga ba'umsaaf kottu dhiigni kee sirriitti deebi'eera. Innis keessaa xuuxu galaafatameera. Harka keessan ol kaasaa sam. Dhiigni keessan har'aa kaasee seexanatti biddaa haa ta'u. Warri walii galtan hafuuratti. Maqaa Yesuusiin ibidda haa ta'u inni si xuuxu. Sirraa ajjeeseera isa qabeenya kee tuutu isa jireenya kee tuutu. Asiqime asiqaa. Kottu ayye. Itti hime. Out! Gadis gurrashi. Gadis. Gadis gurrashi. Humna dhiiga olichaa. Hidhame maayikii. Gurri ishiin dhaga'u amma dhageessu miti. Harkatti qabaa. Hidhame maayikii. Calaan keessa. Gadis gurrashi. Duuchitee kan jirtu gadis siin jedheera maqaa Yesuus. Gadis. Gadis. Harka irra kaa'a. Gadis. Maqaa Yesuusiin gadis gurrashi. Gadis gurrashi. Gadis gurrashi maqaa Yesuus. Gadis. Gadis. Afurri qaalluu hiitee qabde dhagna isheen dhuma. Gadis. Gadis. Eenyu beeka dubartii kana? Hin beektaa? Maal sii ta'u? Ifadhurraa ifadhurraa gurra ishii qabee jira amma gurri ishiin dhagaa duudaadha gurri. Maal sii taati? Ilmaa. Kottu mee kottu abbaa kottu. Baay'ee keessa gadhiisi. Baay'ee keessa. Afura qaallu si ajajeera gadhiisi. Gadhiisi. Humna dhiiga olichaan banami gurrana dhiiga olichaa dhiiga dhangala'e. Banami. Banami. Maqaa goofticha Yesuus Kiristoos. Kaasime. Rabasiika jiila bahasiya. Haleluuyaa. Mee ameen ameen. Ol jedhi mee. Nagaan siif haa ta'u. Ameen jedhi. Ameen. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Nagaan siif haa ta'u hin jedhi. Ameen. Gurra kee isa dhaga'u qabadhu. Isa dhaga'u qabadhu hin jedhi isa dhaga'u. Eeshi nagaan siif haa ta'u. Ameen. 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 Kuni tarii laallessitee qabdee laata mee qabii mi'a. Maayikuma inni qabdu qabiif. Isa kana qabdaaf kanatti hin dhaga'u waan kanatti hin dhaga'u. Eeyyee. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Namni galata qabu jira biyya kana. Hin dhaga'amu waan dhaga'amu amma gurri. Amma maal dhagaa? Amma reef dhaga'e. Ee. Hin dhaga'a. Ee. Mee sirraan siqa. Mee ilmi ishiitti dubbadhu mee kottu kottu. Galanni jira biyya kana. Harka kaasaa gara kottu. Gurran dhageenye inni amma daqiiqaatti bane kan keessi isa cufame haa banu maqaa Yesuus. Harka kaasi kan keessa haa banu maqaa Yesuus. Itti dubbadhu mee itti dubbadhu. Haadha keeti miti. Waami mee maqaa isheen dhageenye akka dhageessu. Ee. Waami ammas. Ee. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Mee harka keessan ol kaasaa. Essay. Yaa abbaa koo rakkadhee sammuu beekii daa'ima hin dandeenye daa'ima sammuu jalaa midhee waldaa keessan kana magaala ga'ee sammuun baay'isitee achitti illee jalgana duuba inni torban lama dabre mana mucaa siyaatan gidu magaalaa keessa taa'a guyyaa hoggaan mana waggoota sirraan deemu hin dubbisu waan beeku galgalli haadha halkan akkanatti bullaa sammuu suna jalaa hidhe hanqina dhiigaa jedhanii hospitaala Amma amma ammaa koo waan si gaafadha. Gurri kee didee baname miti amma. naa baname Gurri hin dhageenye baname miti. naa baname Ammaa kaasee mucaa kee irraas Waaqayyo sassaabee kaaseera sana. Ameen. Harka ol kaasi tokko fayyisee tokko niisu harka ol kaasaa. Haleluuyaa.